cunqursaa afaanii eenyummaa fi ani si beekaatu jira. Uummanni Oromoo afaan isaa fayyadamaa jiru moo aadaa isaa agarsiisaa jiru moo kamii kan inni akka Oromoon afaan isaa fi aadaa isaa fayyadamaa jirutti akka Oromoon barbaadu sana miti. Akka Oromoon fedhiin Oromoo isa kamnare aadaan isaa kana caala afaan isaatiin erga dubbateeti erga ittiin mana murtiitti fayyadameeti aadaa isaa erga ibsachuu dandeeti kamiin cunqurfame inni kaasuu dandeenya isin gaafachuu danda'u. Aadaan Oromoo amma jiru kun aadaa Oromoon akka barbaadutti ture miti. Inni har'aa kun akka inni jirutti kan geessise. Fakkeenyaaf aadaa isaa kamiin kaasuu dandeenya. Aadaan Oromoo hin har'a jiru akka amma jiru kanatti kan kanaaf geeyyu qabsoo bilisummaa Oromoo adda bilisummaa Oromoodhaa fi ijoollee fi lammiilee Oromiyaadhaan geggeeffamedha. Inni kun immoo bu'uuraa fi gaheen adda bilisummaa Oromoo shoorri isaa guddaadha. Kanaaf cunqursaa waliigalaa bifa adda addaa qabu. Fakkeenyaaf addatti cunqursaan uummata Oromoo irra sa'aatii kana gaheera yeroo amma teenyaa sun kanatti filannoo kana booddee isin eeggate akka ta'e fi eenyurraati bilisa na baasta isin gaafachuu danda'a. Eenyurraa bilisa baata qaama isa cunqursu kamirraa bilisa ba'a Oromoo. Fakkeenyaaf bilisa ta'ee ijaaramee bilisa ta'ee waan isaa barbaadu akka isaa barbaadutti biyya isaa irratti abbaa ta'ee daangaa isaa cirameef eenyummaa isaa daddaaqame kana keessaati bilisa ta'ee mirga hiree murteeffannaa isaa fi abbaa biyyummaa isaa akka inni itti mirkaneeffatuuf adda bilisummaa Oromoo ni hojjeta.